رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbitti tahajjudi feetaa? Zikrii baay'isi. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Rabbitti dhihaachuu feetaa? Istighfaara heddummeessi. Rabbi subhaanahu wa ta'aala akkana siin ja'a: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Rahmata kiyyarraa garaa hin muratin siin ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbitti jala dhihaachuu ni feetaa? Salawaata achaa Rasuula irratti buusi. من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. Namni salawaata takka narratti buuse, Rabbiin nagayaa fi rahmata 10 irratti buuse jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbitti dhihaachuu ni feetaa? Qur'aana akkaan baay'isi. Namni Qur'aana qara'e harfii takkatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa 10 barreessaaf. Qur'aanni dawaa qaama keetiiti. Qur'aanni fayyaa qaama keetiiti. Qur'aanni qaceelloo keeti. Qur'aanni jireenya keeti. Qur'aanni hayaata keeti. Kanaaf qur'aana baay'isi. Rabbitti dhihaachuu yoo ni feete, Rabbitti dhihaachuu yoo ni feete, yeroo kee itti fayyadami. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaan kakata, halkaniin kakata, asriidhaan kakata, duhaadhaan kakata. Yeroon qaalii waan taateef yeroo keetiif fayyadami. Rabbitti dhihaachuu ni feeta, obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, ilmii baradhu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Karaa jannataa Rabbiin isaa laaffise jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbitti dhihaachuu ni feeta? Salaata duhaa salaati. Rabbitti dhihaachuu ni feeta? Salaata halkanii dhaabbadhu. شرف المؤمن قيامه بالليل. Rabbitti dhihaachuu yoo feete, haadha abbaa keetiif toli, rahima kee maxxanfadhu, ollaa keetiifis toli, hiriyaa kee maxxanfadhu, waan qabdurraa sadaqadhu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kadhadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkaan si dhiheessa. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.